Eenyu boo? Ana Wadaay. Maal jette seeni akkami nagaa? Fayyaadha ani jirjiraataa illee dhaqqabu. Uffata tokkoon kaawayyaa godhachuu barbaade biyya kaawayyaa teessan dhaqqanni. Kaayyaa siisitti kan nuti deeme asuma fidi kaayyaa godhadhu. Haya taate. Eenyu boo? Ana bar ana jiloodha. Seeni jiru akkami nagayaami? Nagaa wallaahi yaaboo seenuu dhaqqabuti mana tokkootu qushaashee gadi na xaawachuu deemaatti haa tuuti rakkan yaaboo. Mana kee fidi asumatti haa xaawwadhu. Aboo. Oo, Miseeyyee dasii arge gartee? Ta qarshii 4000 ta'e si jettu sani? Ee. Ee, san taatu waan agarre. Abbaa ooyiruu, abbaa ooyiruu, abbaa ooyiruu, sana muun jiru. Abbaa ooyiruu? Hoyi. Yeey niin jira. Oo, saa damee keenya sii. Ee Abdullaa keenya ana akkami nagayaami? Nagaa ufaa qabdaa oo ni baddala asi galte sa. Fayyaa bara akkami ati? Nagaa wallaahi. Jirra alhamdulillah. Baga jiraatte maatiin nagaa. Nagaya namu eessaa isaa tanaan as baate har'a? Yaa wallaahi biyya teenya tana keessa deddeemeetiin daawwadha jedheetumaan ooyiruu bareedduu tanaan arkeetumaan itti as goree bar. Hotta ol gara haati koo shakif jettee deemtaa. Aaya maal dalagu jirta? Akaafittiin jiraa bar harama tokko na darare. Wayi bar laalaatiin ture bar ooyiruu tee tana hadaan guutee jira. Samaalittiin beeka hadaa kana numaan haadaa numa meeraa numaan haadaa numa meeraa kunoo hagaa amma akkanuma waliin jirra bar. Atuu jiraa jaarsooti hadaa kana mala itti barbaadi kaa. Mala tokko itti baaseetiin jira mala ajaa'ibaa tokko. Haaya. Itti baaseetiin jira. Malli san maali? Hadaa kana hiddaan buqqisu yookaan immoo ilmaan itti guddisu. Ilmaan guddaa. Hay eessaa kana fiidawoo? Yaa aboo wayi dhageeyse. Hin dhageenye. Saahiba kiyya tokkotu yoo muka kana gubbaa korte qarshii 100 siif hin kennaa naan jedhe. Achi ga'anillee qarshii dhibbaa tana harkachuudha jee muka gubbaa kore. Hay waan akkas hin jeef maal ni beektaa? Hoggaa ati mukarra baatu bar qunxaa ati marxoo jalaan uffatte laaluuf akkas hin jee. Wallaahi anilleen tana beekeetiin hoggaa isaan akkas naan je'an kaa quunxaa baafadheetiin muka gubbaa kore. Awwaan hin jenne jedheen jedhu kan jette naan jedhe natti as fuudhan jenne jedhaa jette naanaa jedhu waan abaan alangaa jedhu kanas ani irraa quban qabu waa takka waan beeku hin qabu. Akkanumaan dubbii sobaan irra kaa'u Maaloo jira. kabajamoo abbaa murtii rakkoo afuuffaan qabaa fincaan waan na qabeefi mee jiddumaan fincaan fincaaneen dhufa naaf hayyamaa. Kabajamoo abbaa murtii gaafiin himatamaan dhiyeesse ragaa mana yaalaatiin hin mirkanoofne. Egaa himatamaa keenya haala ragaan amansiisaan hin dhiyaanne irratti taanee gaafii kee keessummeessuu waan hin dandeenyeef gaafii kee fincaanii fi hin fincaanini jedhu murteessuudhaaf torbaan keessa jirrutti aanee torbaan irraa guyyarraa sa'a 9tti beellamameera. Galmeen cufamtee gara mana galmeetti deebitee jirti. Aboo maali maal taate nagayaami? Nagaya maaltu jira aboo jiruun na jibbisiiste. Kana taanaan duba fajjeessa kaa. Maal asii goota? Hay duuba hoo yoggaa ani of ajjeese poolisoonni yoo na hidhanoo. Si magan. Tiyya eessa deemta? Aboo kiyyaa nurraa dhiisi barraa fatanaa kufeettiniif ajjeesuu deema. Hay. Ati ajaa'iba qabda akkam. Duba namni fatanaa kufe akkana bareedee shax jee nashaadha kana ta'ee waa hundi dibatee akkana deema. Saati gawwaadha. Yeroo gaazexeessitoonni booda ani du'e footoo kiyyaa bareechanii akka baasanii egaa fokkodhee akka ani hin baaneef gaazexa irratti.